Dachi bal'oon uumaan waamara osoo ittiin dondhoomin badhaase. Oromiyaan qabeenya uumamaa taanaan haroowwan cambalalaqanii ciisan kan argaan ijaa nama hawwisiisu. Finca'aawwan gurguddoo laggiin Itiyoophiyaa qoobsanii Afrikaa dheebuu baasan, allaattiiwwanii fi bineensota bosonaa isii keessa jiraatan bakki argamaa haa lakkaa'u. Jabeenya Oromoo ka Oromoo fi Ormi beeku gootota adii koloniif dhufe cabsanii gootummaa Oromoo fi jabeenya warra gurraachaa agarsiisan hedduutu Oromoo keessaa addunyaaf dhalate. Sabni guddaan gaafa Afrikaa Oromoon abbaa qarooma guddaa addunyaa tanaati. Oromoon warra guddaa bara biyyi lafaatuun waa'ee qaroomaa hin beekne dimokiraasii haqaatiin of bulche. Dimokiraasii caalu kan nyaapni hatee maqaa ittiin argate ka keessa beekaan haqaqqaalee mul'achuu dhorgee awwaale sirna gadaa. Otoo ummanni sabni kamiyyuu sirna hin qabne sirna qaba. Otoo kiristoos hin dhalatin waggoota 2000 dura. Horii arraa, horii gurraacha, horii adii walitti maxxansanii hodhan alaabaa abbaa gadaa uduu sirni dhaloota kiristoosiitiin dura, dhaloota nabi Muhammadiitiin dura, waggaa 3,000-5,000 dura sirna ittiin bulmaataa, sirna dimokiraasii, sirna misoomaa, sirna nageenyaa, sirna fuudhaaf heerumaa, sirna bulchiinsaa lafaa qabdi jechuudha. Sirna alaabaa illee lafaa qabdi. Achirraa fakkeenya ta'e. Sirni gadaa oolmettii bultii Oromoo keessatti jireenya xiqqaa guddaan dhalootaa haga gaafa dullumaatti itti jiraatu. Oromoon gadaan jiraatee gadaa keessatti dullooma. Kanaaf gadaan dhiigaa fi foon qofa oduu hin taane dhuka Oromoo ta'ee dhalaa dhalootatti lufaa dhufee dhalleetti jira. Sirna gadaa qabaachuutu uummata Oromoo adda isa taasisa. Sirna kamiyyuu. Odoo namni kamiyyuu hin qabaatin jechuudha. Sirna san qabatee hagaadhaa taa'ee. Sirni sabni guddaan hidda kuushittiin jiraatu kun seera waaqaaf lafaa qaba. Laftillee wayyu Oromoon waan lafarra jiraa maraa seera muree waliin jiraata. Nu itichu naa murtee xirifaan haadhaabdaa hoo'u billa uumaa mandoo. Lubbu qabeeyyii fi lubbu maleeyyii raammoo raaratti baalaa gaaraa namaa sa'aallee seera muree jira. Gosoonni Arsii ilmaan mandooyyuu fi sikkisa wal barachuuf aanaa siraaroo dhaddacha qixxee teessisaatti jila jabaa waaman jila baalee diida'aa namni itti yaa'e. Arsii lixaa aanaa nageellee Arsiitii fi heebara Arsiitittis kabaja mirga namoomaa fi qabeenya uumamaa irratti tumaa jabduu tuman seera dhuga'aa ka wal caalchisaa hin qabne. Qorti bitaa mirgaa wal waamtee waan murtichi irratti muruu irratti wal dubbisan ka guungumullee quuqqaa qabu himatee seera dhangalaasan ka dachaasullee waa himee dubbii qajeelche. Adeemsa jechuun waan guyyaa keessa dhufte.
deettuu fi geettuun illee uumee ganamaa keessatti seeraa fi kabajjaa qabdi. Haga fedhan jabaatanis haguma fedhan qabaatan illee durba geettuu qeensa qaraa hin miidhan. Deettuu wayyuuta adda qanafaallee nyaachisuu fi obaasuu malee ija badduunu ilaaluun hin malu. Tumoo fi bararraas sun adaba qaba. Adaba jabaa. Qanafaa naa murtaa muramte, siinqee naa murtaa muramte, baalaa naa murtaa muramte, gaaraa naa murtaa muramte. Sirna gadaa Oromoo keessatti nama waan balleessan adabama. Adabbii muramtee lafa teettu akka warra guyyaa keessa qaroomne jedhuu dhugaa dhara jala hin ansan dhugaan haa barooddu dhugaan haa mootu dharti haa dhoramtu jedhanii dubbii jaarsummaayyuu jalqabu. Oromoon dhugaan lubbuu qabdi jedhee waan amanuuf dhuga'aan moosisa. Ammattuudha. Oromoon nama ammata malee nama hin fanfanuu jedhanii darmatti hin dhootan. Yaa ajajjaboo kanarratti qorti wal dubbiftee murtiif yaada dhibaafatan hattichaaf dhartichatti murtii gaafatan sirna jabaa guddaan dubbatee xiqqaan dhageeffatu kanaan haawwataa haftichaa murtii gaafatan. Koota utuu to'adde ka'uu fi to'addu mukaa aboo itti caqasu abbaa kiyya to'adha tanallee si dhaluu. Si bulchaa jedhe kagara hin dubbataa jedhee godaa naa qoori. Fuudhi fuudharraa dhoorgaa muramte ani hin gaxaallee dhoorgee jira muramte. Fedha yoo ta'een alatti fuudha fuudharraa dhoorgee jira muramte giddiin ittiin fuutu muramte. Koota enne murtii hin qora dhugee nagaan sittaa galu. Haftichaa naa muri ka amma jettu kana. Haawwootaa naa muri dhartichaa naa muri. Hattichaa naa muri ka amma jettu kana akka feete yoo taate abbaa abdiitti muramte gadaa abdiitti muramte abdiitti inta gadaatti muramte looshaniin cittee muramte. Intalti geette heerumu ilmi gahee fuudhu kanaan sirna abbaa kadhatanii ardaa kadhatanii beekanii kennanii fi mijuu dhugee milkii ilaallatee qe'ee dhaqee tala ilaallatee sirna jaalala irratti hundaa'e sirna fuudhaa heeruma akkasii qaba. Maarree qalatanii falatan daadhii yookaan fiixaa fidanii unanii walunsiisan daadhii biifanii nagaya lallaban nagaya sa'aa namaa waan seeraa mataa kormaa fi daadhii fidanii kaayanii uumaa uume kormaa korbeessaa ilmaa intalaa seera turman seera jabaa kadhartin jissine tolchin balleessine seera hirphisaa gadi dhaabatee jinfuu olitti mul'atu. Ilma kan kee yoo dhalate yoo waan maqaatti baaftaa muramte ilmi maqaatti hin baafne jilba gadaa kalee dhufe irratti waan kalee gadaa irraa dhufe tuquun daddeennee hin jiru muramte ilmi maqaan qabne gumaan qabu jedhanii muramte wanti maqaan qabne gumaan qabu muramte himata qaba malee himataan sii fixa malee gumaa dhilba gaafaa jilba gaafaatiin siin dhumu muramte kun kanaan bira dhufnaa muramte namni kana itti deeme jilbi hambaan baasu muramte. Durba durbummaa isii qabee kan hin godayyaan qeericha qeerroummaa isaa qabee kan hin sijjaan sijjaa qaba.
difattu jani ditattu jani sera qabdi martu difattun ser isin matun gadana ta ofitsa iftechu ta o ani yettemmo sera qabdi ser isin qabdommo yakisi olana yechu kayeron iyettesun amma ismo santu nujala hafeyu nuti akka qero titti hambisuf yale rajraicha madda marg mukafi binens ram oraratin sera jabaqabu bosonni manawan alagalu wan taif jabesani tuman wanni maqabinen saadawate wanni muddatu fi muddannelle mukatti dayatelia kanaf bosonni akka hin hadiyomne tuman balli kagadat garri kagadat garrin tukamu ballin tukamu hajaru kuni haga ejer sarra ka sebir bir sade dise wose sade dise mie sade dise mukasera haga mulu nugau murtin lon torbarra lon shanurra gara lon torbatin tiater ti muram gudesa tokko namni tuke bala tuke jira muram ti gara tuke jira muram ti lon shanin ti citti kananga ta fitatta muram robin inde murti qaba muram maqam busawa homanu murti qaba muram lon shanurra ka e hagalon sagali tin jira muram kale sa ti mure akana lalla vera gafa guya gafa ki muram Rekale karmigale lafageti hero lafageti hero warabaku warabayo kapuleti alo ambake sat ilmi fudu akkaba intaltille akkata qabdi heru madura sirna haqa kajalala fijala kahalange halangicha tujira yo barmata himalle wan akkabutta fi kitan arawatan adaba jabdu khayan food aser malefi oso warra ollan seran hinerum sif niqetti dahun wan ada ke sanjir teda fokku kanaf waqatani ittimuran dubartin takayo herumut kaate jette manabate motora yabatte makina yabatte herumumiti yo mahawatam telle abba faadan herumu qabdi nikan herumu qabdi rakon herumu qabdi yo manabat sikke qabatte bau qabdi burati qabatte bau qabdi sikke dubartin mana dubartin jirtu haati siikkeen dhabdu siikkee haadha san manaa fudhattee baati yoo mahaawwatamtellee hawiin kaleessuma jira heerumsiisi seeraa seera qaba amma kanatu badaara kun akka hin banne aadaa ufiitti deebuu qaba uffata aadaa ufiitiin uffata diinaa ergifachuu miti uffata faashinii jennee biyya alaatii dhufe ergifachuu miti oromoon aadaa ufiitiin fuudhuu qaba aadaa ufiitiin heerumuu qabdi. kittaannaa kaleessaa gataa mureen jiru muramtu kittaannaa mureen jiru muramtu barmaatilee miidhaa fidanii dhanna qaba kittaannaa akkanaa kanneen inni murtaa muramtu. murtin seeraan baatii muram ilmi yoo fuudhu intala seeraan fuudhuu qaba karaa gubbaa tadhadhaan dibame ta ilmoo falaa hin qabne fuudhee galuu miti butuu miti buttaan aadaa oromoo keessa hin jiru hawatu kadhatu ergatee fuudhu malee buttaan seeraan baa keessa hin jiru uduu mana jirtu deebitee ilma dhiiraa waggaa sadi waggaa afuriin jaaladhee jettee gabbarsiiftee horii namaa nyaachuun aadaa oromoo keessa hin jiru intalti gaafa jaalatte hin qaadhiman milkii ilaallatan hin fuudhan gaafanni qaadhimateedhe qaadhimaa isaati qaadhimaa isaa san namni biraa fuudhuun yakka. aadaa oromoo keessatti fuuti karaa karra qabdi falaa marii qabdi namni gosa ofiin fuudhu gosti guyyaa utta'ee yookaan guyyaa dubbii jabduu waliin yaati malee walitti yaatu gosti badii isaanitti galte waliin fixatti gosti waliin walitti fuuti malee wal hin fuutu kun seera ambaa kaganamaati seera uumee xabboo kana nama cabsetti illee murtii dabarsan dhiiga waan ta'eef finnatu bada laanshaatu dhalata laanshaatu dhalata caccabatu dhalata mucaa sammuu guutuu hin qabne dhalata mucaa qaama guutuu hin qabnetu dhalata kanaaf gosa kana gaafatee gosa biraatiin firoomi jedhe malee oromoon gosa inni qaraa gosa tokko fira tokko nama biraatiin firoomfadhu nama biraatiin dhaladhu dhala biraa uumi jedhe malee as gara galii qe'ee keessatti sanyii tantee fuudhu sanyii tantee balleess walitti ooli hin jenne oromoon hin tumne kun kana hujuun aada malee jedhama. gosa hooda fuudhu warra hooda fuudhu warra gosa fuudhu hin qarqaartaa muramtu mootummaan mootii oromoo waliin hojjannaa yoo gosa wal fuudhu dhoggisiifne muramtu kana waajjirri sii dhaga'uu qabaa muramtu
akana waliin hojjannaan kun kana muram obboleessi obboleetti isaa gostii lama walii fuutu dhoggamaadha kun sirna gadaatitu dhoggaa amma gosa lamaantu wal fuudhaa jira sirnaan odoo wuluun baratiin wal fuudhaa jiranii jaalala jedhaniiti kun aadaa saba biraa irraa addi qaaloomee dhufe malee aadaa saba keennaati miti. Gosti gosan fuutu muram honni hodan fuudhu muram waan abbaan hirmeeffate hirmiin sun mirkanoofti jedhee jira muram ta'e jedhetti amma sinii deebisa. Dhiirri ni fuudha durbin heerumti kun fuudhaa heeruma heera uumaati gabbara yookaan walgarri xabbo keessan jirtu tun cirata. Gadaa tana keessa namni intala heerumsiisu gabbara jedhee horii hedduu qabata. Wanni kun bor gurbaa fi intalallee hiyyummaan dhoofti. Wanni jiraa ammoo wayyoonfata. Wayyoonfachuun abbaa fi haadha intalaa uffisuudha. Tuun ammoo yoo gurbaan qabaataa ta'e jahan jabbii qaraxaa kennuudha. Sunuu akka duriititti. Kaloon hin qabne loolloon akka hin dhoofne tanallee laaffisan. Gabbarri. Ol bahe kunillee akka kalee mura arsii muratetti yookiin oromoo muratetti mandoo sirko murametti akka deebi'uu fi. Gabbarri wayyoonfata jira wachuun lamaan jira kaleessa wanni oromoon tume wayyoonfata tume jaan jabbii qaraxaa tume malee ka amma wal ciidan ka kuma shantamaa yaasiyan ka horii dhibbaa oofiyan ka kuma wachuu shantamaa fixiyan hin tumamne seera oromoo keessatti ofii wal fixaaran malee sirna oromoo keessatti tumaalee aadaa keessa hin jiru. Seera kanaan mirga daa'immanii fi dubartoota jabeessinaan manaa alatti milkii qaba. Kanaaf biiroon dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota sirna kana seera biyyaatiin akka cimsullee ambatti hime. Seera bulmaataa kan aayyoo fi aabboon ittiin jiraatan kan fala malee falfala hin qabne kan ammaatiin walitti itichuu garaan kajeela. Abbaan seeraallee uummata abbaan murtiillee uummata nuti kan goonu murtiin kun erga murteeffamee booddee rakkooleen barmaatilee miidhaa geessaa jiran jennee tarreessine sunniin hagam xiqqaataa dhufe waan jedhu adda baasudha. Miidhaan dubartootaaf daa'imman irra ga'u miidhaa biyyattiiti miidhaa misoomaa ta'a miidhaa nageenyaa ta'a. Korma goobaa daadhii bookaa fi irreessa jaarsaatu dhiyaata gaafa waan kana balleessee argame waan kaniin sadiin dhiyeessee fixata jechaadha dhuunfan. Namoota jillisan hagoo dubbifneerra murtiin seeraa abbaan gadaa kennan waan jabdu seerri gadaa qulqulluun kun faayidaa malee shuushoo fi miidhaa hin qabu kanaaf ittiin jiraachuun dirqama filannoo biraa hin qabne ta'uu himan. Waa hedduu asirraa barannee waa hedduu asirraa arganne qoraan wal waamanii murtii itti kennanii dachaasee. Akka aadaa Oromootiitti akka aadaa Oromootti murtii dabarsee waan ta'eef murtii kanarra baay'ee baranneerra. Waan murtii abbaan gadaa kun dabarseen ala namni deemee jedhee seera bulmaataa seera keessa bulmaataa qaba. Daddabarsa daa'immanii miidhaa dubartootaa miidhaa daa'immanii barmaatilee miidhaa fidan kana hambisuudhaa fi dhimmi kun barbaachisaadha abdii guddaa qaba dhaloota ammaatiif. Seerri jabaan nama kaan ofitti qabee kaan ofirraa hin qabne kun akka dhugaan hojii irra oolu oromoon ittiin jiraatee orma yoo barsiise barri addunyaan gad'aan jiraattu dhiyoodha afadhaa kabadhaa.